80-90% የሚሰሩ ሴቶች ናቸው። ወንዶች ብርቶች ናቸው፣ ይቅማሉ፣ ከተሰራ ይሻማሉ። በህዳሴ ላይ አንድም ብር እርዳታ አንድም ብር ብድር ኢትዮጵያ አልወሰደችም። በጀግኖች But it's one of the largest dams anywhere in the world. It was financed by the United States. Oduu teenya jalqabaatiin waraanni Eertiraa Aksuumitti jumlaadhaan uummata rashanuu hordofee nutiif Eertiraa wal dhabnee jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad. Gama biraatiin Tiraampiif deebii kennaniin dubbiin Tiraamp sobaa yoo jedhan haasawuma paarlaamaa har'aa irratti godhaniin immoo dhiironni Jimmaa qamaatii malee dhiisaniiru jechuun sarrabsan. Bulchaan Itoophiyaa kana kan dubbatan paarlaamaa har'aa irratti yoo ta'u paarlaamaa har'aatiin dhimmoota Eertiraa gaanfa Afriikaatiif akkasumas biyya keessaa irratti addatti ammoo dhimma Tiraamp waggootaaf callisaa turan irratti deebii cimaa kennaniiru. Haala paarlaamaa har'aa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin haleellaa shororkeessummaa raawwatameen xiyyaaronni Itoophiyaa 2 rukutaman. Daandiin qilleensa Itoophiyaa haleellaan raawwatamuu ibsee miidhaa salphaa jechuun deebii laateera. Xiyyaaronni kun eessatti rukutamanii gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun humni waraanaa Itoophiyaa Afrikaa keessaa sadarkaa qabachuun ibsame. Uummata isaa ajjeesuudhaan kan beekamu waraanni Itoophiyaa ammallee humna waraanaa sodaachisaadha jedha Global Fire. Gabaasa guutuu qabna. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin waraanni Eertiraa Aksuumitti jumlaadhaan uummata rashanuu hordofee nutiif Eertiraa wal dhabnee jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad. Gama biraatiin Tiraampiif deebii kennaniin dubbiin Tiraamp sobaa yoo jedhan haasawuma paarlaamaa har'aa irratti godhaniin immoo dhiironni Jimmaa qamaatii malee dhiisaniiru jechuun sarrabsan. Abiy Ahmad kana kan dubbatan paarlaamaan walga'ii idilee kurnaffaa bara hojii 5ffaa waggaa 6ffaa gaggeessaa jiru irratti ture. Ganama barii ka jalqabe paarlaamaan biyyattii gaaffiif yaadoonni bal'aan paarlaamaa kanarratti kaafamaniiru. Miseensonni mana marichaas yaadaaf gaaffii hedduu dhiyeessaniiru. Isaan keessaa walitti bu'insi naannolee Oromiyaatii fi Amaaraa guutummaan guututti hin dhaabbanne rakkoo kana waaraan furuu fi nageenya uummataa mirkaneessuudhaaf hojiileen baatiiwwan 6 darban hojjetaman maal fakkaata? Lammiileen kaaba biyyattiitii qe'ee isaaniirraa buqqa'an qe'ee isaaniitti deebisuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru sadarkaa maaliirra jira? Filannoo waliigalaa marsaa 7ffaan rakkoo nageenyaatiin akka hin danqamneef gama mootummaatiin hojiileen hojjetaman maal fakkaata? Haalli nageenyaa naannoo Tigraay yeroo ammaa sadarkaa maaliirratti argama? Mootummaan humnoota hidhatan waliin marii gaggeessuudhaan nageenya keessa osoo hin mirkaneessin gaaffii ulaa galaanaa, gaaffiilee misoomaa, filannoo milkaa'ina qabuu fi marii biyyaalessaa akkamitti milkeessuu danda'a? Akkasumas ammoo filannoo irratti paartiileedhaaf dirree walqixa mijeessuudhaaf mootummaan maal hojjechaa jira kan jedhu gaaffiiwwan har'a ka'an keessaati. Gaaffii dhimma rakkoo nageenyaatiif deebii kan kennan Abiy Ahmad Itoophiyaatti rakkoo nageenyaatiif sababni garaagarummaa yaadaa humnaan furuudhaaf tattaaffii taasifamuudha jechuun deebisan. Ibsa kennaniin Abiy Ahmad mariidhaaf dursa kennuu dhiisuu fi rakkoo humnaan furuudhaaf tattaaffiin godhamu biyyattiitti dhibdee waggootaaf ture akka ta'e kaasan. Sababni biraa ammoo amala baandummaa ta'uu kaasanii baandonni hedduun Itoophiyaa madeessaa akka turan haa ta'u malee balleessuu akka hin dandeenye dubbatan. Sababni rakkoo nageenyaa biyyattii inni sadaffaan ammoo yaaddoo walitti fufiinsa qabu qaamoleen guddina Itoophiyaa hin barbaanne qaban ta'uu eran. Yaadonni dhaabbilee diiguu, qoqqoodiinsaa fi amantaa balleessuu rakkoo Itoophiyaa keessa jiru kan biraatii jedhan Abiy.
gaaffii rakkoon nageenya barnoota irraan gahaa jiru ilaalchisuun dhiyaateef deebii isaaniitiin barnoota waliin ga'uudhaaf keessumaa sadarkaa gadiirraa jalqabee hojjetamaa jiraachuu kaasuudhaan sadarkaa yuunivarsiitii irratti ammoo qulqullinaa fi cimsuu irratti hojjetamaa jira jedhan. Bakka rakkoon nageenyaa jirutti ammoo uummanni itti yaaduu qabaa kan jedhan Abiyyi warra maqaa uummata bilisa baasuutiin dhaloota barnoota irraa dhoorkan qeeqaniiru. Diina siif hin kennin, diina siif kennee ammoo diina duudaa siif hin kennin jechuudhaan warra hidhattoota dhaloonni barnoota akka hin arganne godhan abaaraniiru Abiyyi. Dhimma dhibdee Eertiraatiin wal qabatee paarlaamaa irraa irratti ammoo haasawa ijoo ture. Wal dhibdeen Itoophiyaa fi Eertiraa kan jalqabe gaaffii ulaa galaanaa Itoophiyaan as dhiyoo dhiyeessiteen otoo hin taane sochii waraana kaabaatiin kan wal qabatudha jedhan Abiyyi paarlaamaa irratti. Yeroo kaaba biyyattiitti hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu hojjetamaa ture humni waraanaa Shaabiyaa faana raayyaa ittisa biyyaa hordofee hawaasa Tigraay saamaa fi ajjeesaa turuu yaadachiisan. Rakkoon kun akka furamuufis marii itti fufaa mootummaa Eertiraa waliin taasifamaa tureera ka jedhan Abiyyi waliigalteen Piriitooriyaa TPLF waliin maaliif mallattaa'a jechuudhaan mootummaan Shaabiyaa ejjennoo qabaachuu isaatiin wal dhibdeen nuufi isaan jidduutti dhalatee jedhan. Walumaa galatti walitti bu'iinsi nuufi Shaabiyaa jidduutti kan hammaate lola marsaa jalqabaa eegalee erga shiree qabanne yookaan wayyaanii harkaa baafne booda waraanni Eertiraa nu hordofee mana namootaatii fi gamoolee diiguu jalqabee jedhan. Yeroo sanatti wal dhibdeen kun ni hammaate ammaas itti fufee waraanni Shaabiyaa uummata Aksum jumlaadhaan rashanee jedhan Abiyyi. Kanaa ol warshaalee Itoophiyaan qabduuf Tigraay keessatti argaman gareen Shaabiyaa akka saamanii fi barbadeessan dubbatan. በትግራይ ውጊያ ሲጀመር የመጀመሪያው ዙር ውጊያ ሽሬ ካስለቀቅን በኋላ የኤርትራ ጦር ከኋላ ኋላ ተከትሎ ሽሬ ገብቶ የአንዳንድ ሰዎችን ግለሰቦች ቤት ማፍረስ ፎቅ ማፍረስ ሲጀምር ጸብ ተጀምሯል። አልተናገርንም እንጂ አክሱም ይዘን ስናልፍ አክሱም ገብቶ ወጣቶች በጅምላ ሲረሽን ጸብ ተፋፍሟል። አድዋን ይዘን ስናልፍ አድዋ ሄዶ ፋብሪካዎች ሲፈታታ ሲሰርቅ ጸብ ተጋግሏል። Kanaaf dhibdeen keenya ni jabaate rakkoo jabaate kana furuudhaaf immoo yeroo sana qondaaltota Itoophiyaa gara Eertiraatti ergineerraa jedhan. Namoota sana keessaa tokko arran waliin hin jiran kan jedhan Abiyyi maqaa waamuunis tokko ministeera dhimma alaa Itoophiyaa yeroo sana kan turan Gadduu Andargaachooti jedhaniiru. Bulchaan Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif waraanni Shaabiyaa Itoophiyaa keessatti uummata nagaa rashanuu mirkaneessuu isaaniiti. Waraana Shaabiyaa akka Itoophiyaa seenu kan godhan Abiyyi amma immoo afaanuma isaaniitiin deebi'anii waraana Shaabiyaatiifis hayyamanii daangaa Itoophiyaa galchuudhaan waraana Shaabiyaatu uummata Itoophiyaa rashanee jechuu irratti argamu. Dhimma ulaa galaanaatiin wal qabatee Itoophiyaadhaaf ulaan galaanaa hin barbaachisu jedhee kan yaadu ammatti seera uumamaa kan faalleessuudha jechuun galaanni diimaan Itoophiyaadhaaf murteessaa ta'uu ibsan. Itoophiyaan ulaa galaana diimaa argachuudhaaf humnaan fayyadama akka hin jenne kan ibsan Abiyyi galaanni diimaa fi Itoophiyaan gargar ba'anii jiraachuu kan hin dandeenye ta'uu hubachuun gaariidha jedhan. Gama biraatiin galaanni diimaan dhimma nageenya biyyaalessaa ta'uu kan kaasan Abiyyi Israa'el gaarreen Goolaan to'achuu wajjin wal bira qabanii kaasaniiru. Israa'el gaarreen Goolaan kan qabatteef yaaddoo nageenyaa qabaachuurraa kan ka'e ta'uu ibsuudhaan Itoophiyaanis galaana diimaa irraa fedhii biyyaalessaa akka qabdu dubbatan. Kana galmaan ga'uudhaaf ammoo Itoophiyaan rasaasa dhukaasuu hin barbaaddu jedhan Abiyyi. Dhimma hidha haaromsaatiin wal qabatee gaaffiin oduu sobaa Tiraamp deddeebiidhaan facaasan yoo dhiyaatu gama biraatiin ammoo hidha haaromsaa irratti manni tokko ijaaramuu dhabuun rakkisaadha jedha miseensi paarlaamaa tokko. Amma mee pirezidaantiin Ameerikaa yoo hidha haaromsaa daawwachuudhaaf Itoophiyaa dhufe eessa bulagaa jennaan Abiyyi kolfaa deebisaa kennaniiru. እርሱ አሁን አሶሳ ሊድ ቢሉ እዛ አንድ ቀን የሚያድሩበት ሆቴል ያለ አይመስለኝ። የአሜሪካው ፕሬዝዳንት ያ ትልቁ ግድብ ያው የሚያቆመው ልይ ብለው ቢመጡ እዛ ማረፍ የሚችሉበት ትልቅ ሆቴል የለም። ስለዚህ እኛ ቤንሻንጉሎች ምዕራቦች አንድ ገበታ ለሀገር ወይም ለትውልድ ፕሮጀክት እንፈልጋለን። dhimma oduu sobaa Tiraampiin wal qabatee ministeerri muummee Abiyyi Ahmad deebii kennaniin addunyaan waan tokko hubachuu qabdi jedhan. Itoophiyaan qaama alaarraa homaa osoo hin liqeeffatin hidha Abbaayyaa ijaarteetti jedhan. Itoophiyaan qaama alaarraa homaa osoo hin liqeeffatin hidha haaromsaa ijaartee jedhan. Itoophiyaan hidha haaromsaa ijaaruudhaaf doolaara tokkoyyuu hin liqeeffanne kan jedhan Abiyyi humna biyya keessaa qofaan bishaan dhaabbateedha jechuun dubbatan. በህዳሴ ላይ
አንድም ብር እርዳታ አንድም ብር ብድር ኢትዮጵያ አልወሰደችም። በጀግኖች hidha abbaayyaa Itoophiyaan waggoottan 14 dabre ijaaraa turtee fi bara dabre eebbisiifte pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Itoophiyaan maallaqa Ameerikaatiin hidhicha akka ijaarte deddeebiin dubbachaa turaniiru. Ethiopia, it's one of the largest dams in the world, the largest dam in Africa, but it's one of the largest dams anywhere in the world. It was financed by the United States, and it basically blocks the Nile River, you know. Ministeerri muummee Abiy Ahmed garuu Itoophiyaan qaama alaarraa homaa osoo hin liqeeffatin qarshii takka yookaan doolaara tokko osoo hin fudhatin bishaanicha dhaabdeetti jechuun Tiraampiif arra deebi'ee ifaa kennan. Haasawaa paarlaamaa irratti arra godhan keessa Abiy Ahmed humni qilleensa Itoophiyaa heelikooptera tokko qofa qabaachaa akka tures dubbatanii gariin isaanii ammoo xiyyaara balali'uu hin dandeenye yoo ta'u arra ammoo Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa 100 ol kan hojii adda addaa hojjechuu danda'uun qabdis jedhaniiru. Haasawaa isaa keessa kadhiirota Jimmaa arrabse immoo ijoo dubbii ta'eera. Haasawaa paarlaamaa irratti arra godhaniin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhiyeenya kana yeroon gara Jimmaa deemu wanti na ajaa'ibe keessaa tokko hojiin kooriidariitii fi hojiin lafa miidhagsuu Jimma keessatti harka 100 keessaa 90 yookaan 80 dubartootaan kan hojjetame ta'uu arguu dubbatan. Dubartoonni hojjetanii maatii isaanii gargaaru. Dhiironni Jimmaa immoo ciccimoodha. Tolchanii jimaa qama'uudhaan waan dubartoonni hojjetanitti ta'anii gammadu yookaan injooy godhuu jedhan Abiyyi. Loogiin akkanaa kun dubartoota hojjetan irratti raawwatamuun dhaabbachuu qaba kan jedhan Abiyyi ammatti walumaa galatti dhiironni Jimmaa jimaa dhiisanii hojjechuu qabu jechuun bakka dhaloota isaanii akeekkachiisan. ሻሻሎች አሉ በተለይ ሴቶች ላይ ገጠር አካባቢ ስትሄዱ እኔ በቅርቡ ጅማ ሲሄድ አንዱ የገረመኝ ነገር የጅማን የኮሪደር ስራ የላንድስኬፕ ስራ 80-90% የሚሰሩ ሴቶች ናቸው። ይሰራሉ፣ ቤተሰብ ያግዛሉ። ወንዶች ብርቶች ናቸው፣ ይቅማሉ፣ ከተሰራ ይሻማሉ። ይሄ የቃሙ ከሚሰሩ ሴቶች መሻማት መቀነስ አለበት። ግን የሥራ ባህል dubbii isaa keessa dhugaan jiraatus garuu ministeerri muummee Abiy Ahmed sadarkaa kanatti dhiira ganda isaanii guutuu arrabsuun dabaa jedhu warri isa qeeqan. Jimma dabalatee hawaasa keessaa ba'an jechaa yoo tuttuqan ministeerri muummee Abiy Ahmed kun kan jalqabaa miti. Amma dura Itoophiyaa guutuun kadhattoota yoo jedhan dhagahamanii waa'een isaa falmii kaasuunis ni yaadatama. Oduu biraatiin haleellaa shororkeessummaa raawwatameen xiyyaaronni Itoophiyaa 2 rukutaman. Daandiin qilleensa Itoophiyaa haleellaan raawwatamuu ibsee miidhaa salphaa jechuun deebii laate. Haaluma kanaan xiyyaaronni daandii qilleensa Itoophiyaa 2 Niger keessatti rasaasaan rukutamuun gabaafameera. Torbee dabre kamisa halkan Niger keessatti hidhattoonni haleellaa shororkeessummaa raawwachuutu gabaafame. Haleellaa kanaan xiyyaaronni daandii qilleensa Itoophiyaa 2 naannoo buufata xiyyaaraa idil-addunyaa magaalaa guddoo biyyattii Niamey jedhamutti rasaasaan rukutamuu isaanii miidiyaaleen idil-addunyaa gabaasaniiru. Yeroo sanatti hidhattoonni kun xiyyeeffannoo guddaa laatanii buufata humna qilleensaa kan waraana biyyattii naannoo buufata xiyyaaraatti dhiyaatu seenan. Hidhattoonni kunneen motorsaayikiliidhaan bakkicha akka ga'an kan ibsame yoo ta'u meeshaa waraanaa gurguddaa fi boombiilee ibiddaa hidhatanii akka turanis eerame. Yeroo dhukaasni banamutti hidhattoonni kunneen buufata humna qilleensaa kan waraanaa keessatti haleellaa gaggeessuudhaan xiyyaarota waraanaa Niger lakkoofsi isaanii ammaaf hin ibsamne barbadeessuun isaanii gabaafameera. Miidhaan kun xiyyaarota buufata xiyyaaraa naannawa buufata humna qilleensaatti dhiyaatu irrattis gaheera. Namoonni qawwee qaban yookaan shororkeessitoonni kunneen dhootuu gara buufata xiyyaaraatti darbachuun xiyyaarota namoota naga'aa fe'anii fi dhadhaabbatan 3 rukutaniiru. Xiyyaarota 3 keessaa 2 kan daandii qilleensa Itoophiyaati jedhame. Xiyyaaronni haleellaa kanaan rukutamanii fi hojiin ala ta'an Boeing 737 Maxi 8 lakkoofsa galmee ET BBB fi
Boeing 737-800 lakkoofsa galmee ETBAH kan qabudha. ETBB'n kun xiyyaara haarawaa ture waggaa 3 qofa akka hojjete Flight Radar mirkaneesseera. Xiyyaaronni Itoophiyaa lamaan kunneen daandii qilleensa askii jalatti kan galmaa'an yoo ta'u, daandii qilleensa Itoophiyaa irraa askiin xiyyaarota kana kan kireeffatee turedha jedhame. Daandiin qilleensa askii michuu daandii qilleensa Itoophiyaa ta'uun immoo ni beekama. Dhimma kanarratti callisee ka ture daandiin qilleensa Itoophiyaa eda ibsa baaseen haleellaan xiyyaarota Itoophiyaa irra dhaqqabuu mirkaneesseera. Daandiin qilleensichaa ibsa eda maxxanseen xiyyaaronni daandii qilleensichaa askii jalatti galmaa'anii jiran lama naannoo kanatti miidhamuu mirkaneesse. Miidhama xiyyaarota Itoophiyaa lamaan kana hordofee gareen teeknikaa miidhaa xiyyaara kanarra ga'e madaaluudhaaf Itoophiyaa irraa ergamuudhaan xiyyaarota lamaan irra miidhaan dhaqqabe xiqqaa ta'uu mirkaneeffanneerra jedha daandiin qilleensa Itoophiyaa. Kanaanis yeroo dhiyootti xiyyaaronni lamaan kun suphamuudhaan tajaajilatti akka deebi'an isin beeksifna jedheera daandichi. Oduu biraatiin humni waraanaa Itoophiyaa Afrikaa keessaa sadarkaa qabachuun ibsame. Uummata isaa ajjeesuudhaan kan beekamu waraanni Itoophiyaa ammallee humna waraanaa sodaachisaadha jedha Global Fire. Haaluma kanaan Itoophiyaan yeroo ammaa biyyoota humna waraanaatiin Afrikaa keessaa cimaa ta'uudhaaf socho'aa jiran keessaa tokko ta'uu kan kaasu Global Fire. Ammatti sadarkaa addunyaattis Itoophiyaa waraana jabaa ijaaruudhaaf sochii irratti argamtii jedheera. Akka Global Fire Power Index bara 2026 ibsa baaseen eretti Itoophiyaan biyyoota 145 keessaa 47ffaa irratti humna waraanaatiin argamti. Afrikaa keessatti immoo humnoota waraanaa 5 olaanaa keessatti argamti jedheera. Sadarkaan kun baay'ina humna waraanaa meeshaaleef dandeettii hojiirra oolchuu irratti itti fufiinsaan Itoophiyaan investi taasisaa jiraachuu mirkaneessaa jedhameera. Humni waraanaa Itoophiyaatis humna namaa baay'eedhaan guutamu humna waraanaa hojiirra jiruuf yaalii fooyya'insaa ammayyaadhaan akka madaalame eerame. Qorattoonni akka jedhanitti sadarkaan Itoophiyaa ammaa kun lakkoofsaan qofa utuu hin taane humna of danda'e qabaachuu fi nageenya naannoo keessatti shoora olaanaa taphachuu danda'a jedha. Itoophiyaan bara dabre humna waraanaatiin addunyaarraa 52ffaarra turte. Barana ammoo sadarkaa sana caaluun 47 geesseetti. Qabxiin indeeksi Itoophiyaan ardii kana irratti humna waraanaa sodaachisaa warra qaban keessaa tokko ta'uu eree waraana Egypt, Algeeriyaa, Naayijeeriyaa fi Afrikaa kibbaa qofaatu Itoophiyaa dursaa jira jedheera. Odeeffannoo meeshaalee humna waraanaa bal'inaan ammallee kan hin jirre yoo ta'u, garuu qorattoonni humna lafaatii fi humni qilleensaa fooyyeessuudhaaf yaalii Itoophiyaan taasisaa jirtu bal'inaan ibsu. Humni waraanaa Itoophiyaa meeshaalee waraanaa lafaatii fi humna qilleensaa walitti makuudhaan ammatti guddisuu irratti xiyyeeffateera. Kanarratti guddoo investi godhaa jira jedhu. Guddinni waraanaa Itoophiyaa kun balaa waraanaa tasa dhufu ofirraa ittisuu birmadummaa biyyattii eeguuf kaaniif qophaa'uu agarsiisa jedhameera. Sadarkaa waraana biyyattii guddachuu kun Itoophiyaa faayidaa nageenyaa qofa utuu hin taane diinagdee fi misoomaa fi shoora olaanaa qabaachuu akka danda'u warra waraana hordofantu ibsa. Yeroo gaarii.